والركع السجود ور صلاة جماعة كيس الصلاة جج. اعتكافني مالي جج دلال. لما فرتي حكم اعتكافا مالي وانجو لال. صدفرتي اعتكافني شروطني اعتكافا ميك وانجو لال. أكسمتي أماس آداب إساتس نلالا تمر الرتمو مالتو اعتكافا بليسو وانجو ولله. عمر غافان جاهلية خيس جرون قدا قد يا نبي ربي مسجد الحرام كيس اعتكافا تاو أكم جنان أو في بنذرك ديميتي قدا خي قوت المجمل صوما جنن. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين القائل وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهر بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فيا أيها المسلمون بلينكي يكك ألف قاري خنم مرسى الدنيا مررت فيديو تيتون صدر رفته نداوة شاجرتو وهند درة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إيجا سلامتا ولين جنة خرنا بودا خنو خرنا أرجوا خرنا ألفنا خرنا قدنا خيستي أرجمنا جاء رمضان الرا خرنا بودا خرنا قدنا خرنا ألفنا خيستي أرجمنا. الحمد لله رب العالمين. خرنا خن خرنا قرتين بمحمد صلوات ربي وسلامه عليه إرجلني اعتكاف قلني دبر ساتران. الحمد لله رب العالمين. جتا ما تدورين أبصخين يا رانتنا وهي اعتكافا إلى الجسا. اعتكافني مالي جتشو دلال. لما فرتي حكم اعتكافا مالي وانجو لال. صدفرتي اعتكافني شروطني اعتكافا ميك وانجو لال. أكسمتي أماس آداب إساتس نلالا تمر الرتمو مالتو اعتكافا بليسو وانجو ولله ليجو. قابتين تكفادا اعتكاف جتشون مال جتشودا. الاعتكاف لغة من جهة اللغة لزوم الشيء وهو مقبتي الرتاو دانجان، كما في قوله تعالى ونظل لها عاكفين. رب العالمين هالا مشركتوتا ترى أوديزي آلهوتا وان قبرنسن إرته نياج أنجي اعتكافتا أجرن يجو جهة لغاتي سني. أمو واصطلاحا إجا شريعة نقالا المكث في المسجد بنية التقرب إلى الله تعالى. مسجد خيسة تاو دانجان نيا ربي لهاتشو تنجج. هاغم تكا اعتكاف جاما هاغمي تنجا من وان جورتي علماء والدبن غرين علماء دا وركا مذهب امام الشافعي هاغم طمانينا صلاه تك تاوتو اعتكاف جاما هنگا طمانينا صلاه جچون هنگا قامني بكر راخ اديبو يوخاو هاغا سجود خيستي سبحان الله اتجان تك تاو مسنيتو اعتكاف جاما جان غرو علماء كامل جان غيا تكو في هلكن تكو غهو مقبا ساعة دمي أفر جج هاجستك جهوتو اعتكاف جاء ما جان خناف تامسخي بكتنت خرنا بودا خنا خيسا ويا كل أصوتاته ويا كل أصوتاته رمضان خنا برا كبارون تامسخي يج ساعة دمي أفر اللي مانتان هدم تو من هدانو متى يسج قبتين التأنتو حكمي اعتكافاتي اعتكاف جتون حكم إنسان مالي اعتكافني حكم إنسان سنته ده سنة ده حكم اعتكافا سنة ده يو أبان فرق قدا قدي ملي يو فرق قدا قدي أمو واجبتها حكم اعتكافا سنة ده جن قالوا أمو سنة تناس سنة مو أكدمو سنة متاني وانجو أدام بامن اللال خرنا بودا خنا خيسا علماء سنة مو أكدها ده جان مالف جنان لأن النبي صلى الله عليه وسلم واظب عليها نبي إرتره خرنا بودا خنا خيست كرواية حديثة سيا خيست جروتي حتى توفاه الله هم دنيا را ديمت نبي هندي بن إرتره وان تهف سنة مؤكدة دجال يرو صومن انتهين أمو سنو ما يجو سنو ما يجو صومنا وجهه والنكبتاهي نمني اعتكافتاو دركما صومنو قبا وانجو صومنون قبو جانو لماين غرين أمو صومنو قبا ورجي يسجرا صومنون قبو يجو خناتو الرجبا حديثة متفق كيست ابن عمريتو أبا إسار را أوديسي أبان كيا نبي دان يا نبي ربي gaafa jaahiliyyaatiin qodhaa godhe osoon hin amaniniin masjidul haram keessa taa'uu qodhaa godhe akkami jennaaniin deemi Qodhaa tee guuti numa jeen malee sooman hin jenneeni. Kanaafuu soomana wajji wal hin qabatu jechuudha. Umar gaafaan jaahiliyyaa keessa jiruun qodhaa godhe yaa nabii Rabbii masjidul haraam keessa i'tikaafa taa'uu akkami jennaan awfi binadrika deemiitii qodhaa kee guuti numa jeen malee sooman hin jenneen jechuudha. Riwaayaan sahiihni soomana hin qabdu hadiisa Umar kana keessatti. Shuruuxni i'tikaafaa muslima tahuudha, caaqila tahuudha, maraataa kan tahin, akkasuma baaliga tahuudha, yoo mumayyiz tahellee numa taha. Bakka namni haala hanga jenne kana qabu i'tikaafa taa'uu ni dandeenya jechuudha. I'tikaafa taa'uun maaliif barbaachise? Wanni i'tikaafni taa'amuuf Nabitti hidhamuu fi akkasuma halkan Laylatul Qadrii barbaaddachuufi jechuudha. Nabi Muhammad salawaatu Rabbii wasalaamu alayhi duraan kurna walakkaadhaa taa'ee ture. Egas booda Jibriil dhufee inni ati barbaadu jirtu kurna boodaatii. Halkan Laylatul Qadrii kaati barbaadu san kurna boodaatii jeen jechuudha. Kanaaf halkan sanirraa milkaahuudhaaf namni ta'a. Warra kheyrii halkan sanii qunnamee irraa milkaa'e anaas isiniis Rabbi nu haa taasisu. Egaa i'tikaafni eega kana tahe masjiida kam keessa taa'u geya masjiida kam keessa taa'uutu hin geenye dhiiraa fi dubartiif hoo waan ju'u laalla jechuudha. Sanirra warra masjiida juma'aa keessa malee hin tahu jee san qabatee jira. Garuu Imaamul Bukhaariin baaba godhatee Baabul i'tikaafi fil masaajidi kullihaa ayatuma quraanaa kana qabate ayanni kam ja'a walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fil masaajid yeroo i'tikaafa jirtan haadha manatti hin dhiyaatinaa ayata juu kana fil masaajidi masjiidawwan numa je'e jechuudha masjiidawwan hundi numa tahaa je'an garuu caalaan I'tikaafaaf masjiidni caalaan ka Makkaati. Lammaffarra ka argamu ka Madiinaati. Sadaffarra ka argamu ka Beeytal Maqdis kana jechu. San malee kaan hundi masjiidni hundi wal qixa jechu. Maal je'an duuba ulamaan masjiida jamaa'aa hin qabne keeysatti dhiiraaf taa'uun hin gehu je'an. Garuu dubartiin ammoo waan jama'aa fi juma'aanis irra waajiba hin tahiniif masjiduma ollaasii tokko jama'allee qabaachuu haa baatu masjiduma ollaasii tokko taa'uunis numa geyaaf ja'an. Dhiiraaf masjida jama'aan keessa dhaabamu tahuudha qabaa jechuu kana irratti ragaan maali? Ragaan aayatuma quraanaa kan khutbaa keessa fidanne kana. وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهرا بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود ولكن ديس دبته يجو ربين صلاة جماعاتي في اعتكافاس إبراهيم الدامن إسماعيل الدامن من أخي يقول كل ليس ور خيسة تاو في اعتكافا والركع السجود ور صلاة جماعة خيسة صلاة في Kanaafuu dhiiraaf barbaachisaan masjiidni dhiiraaf keessa i'tikaafa taa'uun gahuuf masjiida jamaa'aan keessa dhaabamu ta'uu qaba jechuudha. Dubartiidhaaf ammoo masjiidnummaan marti numa tahaaf masjiiduma taanaan jechuudha. Egaa obboleeyyan kiyya mee waa'ee i'tikaafaa ilaalchisee Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam akkam ture? Hadiisa kana giifti duree haadha mu'mintootaa Aishaan nu odeyse. وعن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يعتكف في العشر الأواخر من رمضان حتى توفاه الله ثم اعتكف أزواجه بعده متفق عليه maal jette hadiisa kana keessatti giifti dureen Aayishaan haati mu'mintootaa Nabi Muhammad salawaatu rabbii wasalaamu alayhi hoggaa kurni boodaa kan ji'a ramadaanaa seene i'tikaafa masjida galaa ture haga duniyarraa deemutti jette Eegas boodaan warri isaatis taa'a turani. Sheeyni keenya Sheh Aadam Tuulaa Rahimahullaah Rabbi haa rahmatuufi hadiisa kana gaafa nu barsiisu Thumma i'takafa azwaajuhu ba'dah jechi ju'u kun hukmiin i'tikaafaa hin nassakhamneedha nu barsiisaa jedhe. Kanaafuu i'tikaafaan simachuun akkana jechu. Nabiyyiin alayhi salaatu wassalaam hadiisa sahiha keessatti kaana nabiyyu sallallahu alayhi wasallam idhaa dakhala al-ashru أحيا ليلة وأيقظ أهله وجد وشد المئذر نبي محمد صلوات ربي وسلامه عليه وقا قرني بودا سيني ifiifis halkan jiraachiseeti ibaadaadhaan qaraatii quraanaatiin waa hundaan jiraachisee warra isaa dammeessaa ture ifiifis jajjabaatee mudhii isaa jabeeffataaya haadha manaatti hin dhiyaatu jechuudha. I'tikaafa amma himaa jirru kana waa meeqaa balleessa? I'tikaafa waa afur moo shantu balleessa. Sanirra tokkoffaan aljimaa'u haadha manaatti ida'amu. Lammaffaan alkhuruuju min almasjidi masjidarraa dhiiftee bahuudha. Sadaffaan alhaydu wannifaas dhiiga aadaa ji'aatii fi nifaasiidha. Kaan ammoo aljunuunu, aqliin namarraa deemtee maraatuudha. Tan gartee shanaffaadha maali jennaan arridda, islaamummaa muruudha jechuudha. Islaamummaarraa garagaluudha. Waa hanga kanaatu i'tikaafa balleeysaa ja'an. Tokkoffarra wanni balleeysu maali jennaan aljimaac, haadha manatti ida'amuudha. Akkuma Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa walaa tubaashiruhunna wa antum caakifuuna fil masaajid. Haadha manatti hin dhiyaatinaa isinii masjiida keessa qubatee jiru. Akkuma Rabbiin jeetti haadha mana dhiyaachuun tokko waan i'tikaafa balleeysurraa jechuudha. Lammaffaa waan i'tikaafa balleeysurraa alkhuruuj, i'tikaafa irraa bahuudha. Akkuma hadiisa haati mu'mintoota Aayishaan odeysite, hadiisni kun riwaayaa Abi Daawudi, as-sunnatu ala al-mu'takifi an laa yacuuda mariidan walaa yashhada janaaza walaa yamassa imra'atan walaa yubaashirahaa walaa yakhruj illaa limaa laa budda minhu illaa lihaajatin limaa laa budda minhu. Hadiisa kana keessatti haati mu'mintootaa maal jette? Karaan diin keessatti tahe nama i'tikaafa taa'u irratti fayyadhabaa gaafachuu dhabuudha, akkasumatti janaazaadhaaf bahuu dhabuudha, akkasumatti haadha mana dhiyaachuu dhabuudha, haajaa takkaafuu bahuu dhabuudha, haajaa irraa hafichi hin jirre, nyaata fidachuu yoo nama dhabe, akkasumatti ammaas nyaata fidachuu, haajaa wudu'achuu waan akkanaatiif yoo bahe malee, haajaa maalaa buddaminuuti yoo bahe malee hin tahuu ja'an. Kanaaf kanumaa ja'an hadiisni kun hujjaan ni godhamaan. Isa keessa Abdurrahmaan ibnu Ishaaq kana riwaaya isaatu keessatti mutakallamuun fihiidha. Abdurrahmaan ibnu Ishaaq mutakallamuun fihiidha, garuu hadiisa isaa Muslim odeeyse, akkasumatti ibnu Maciinis ni wathaqe, ragaan ni godhamaan jechu. Obboleeyyan kiyya, garuu ulamaan asirraa fuudhanii yoo namni ganda kanarraa fayyaa dhabe niin baha jee yoo niyyate, yoo namni du'e niin baha jee yoo niyyate, haajaa akka inni niyyate tanaaf numa tahaafi jaan, garuu guyyaa keessa ammoo niyyatee hin danda'u jechuudha. Akkasii insha Allah jajjabaadha. Tan taan ammoo tami jennaan tan sadaffaadha waan i'tikaafa balleessurraa dhiigni heeydii dubartii dhufuudha. Dubartitti dhiigni heeydii dhufnaan i'tikaafni bade jechuudha. Akkasumatti aqliin namarraa deemu, maraachuu, gaggabbii, islaamummarraa garagaluu, wanni akkanaa marti waan i'tikaafa balleessurraa jechuudha. Kanaaf halkan leeylatul qadrii kana itti gallee du'aa'iidhaan irraa milkaa'uudhaan akkasitti haa barbaaddannuu hin dhaamsa kiyya taha. Obboleeyyan kiyya, anaaf isinis nama halkan leeylatul qadriitis qunname irraa milkaahu Rabbi nu haa taasisu. Nama gartee i'tikaafaas taa'ee itti dhaammatu Rabbi nu haa taasisu. Guyyaa tokkollee osoo taate kurna boodaa kana keessaan dhabiniin siin ja'a. Ramadaanni waa hanga nurraa barbaadu jiru keessaa takka i'tikaafa. Nama islaamummaan jiraate irraa fayyadamee ramadaana dhufe hunda carraa dhufe fayyadamee milkii guddoo milkaa'e anaa fi isinis Rabbi nu haa taasisu. Arraaf dhaamsi kiyya asumarra dhaabbata. Insha Allah hanga sagantaa biraatiin walitti deebinu, wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.